أجندة لما قرقودان قبل في توقفان قدير مرتوتي في جاور معلومة وللرخاء خجو سيغلي سن أكا غارتي نديسيني بباسا دران دور سودان أزونين سنتين سينين درا دم جولي سعودي عربية تنا في دم غوسا خنا بكر راخاتين بيخا يو نمني عادة تنتي غافا هرارجين غوسا والقودو ترتي واجر بريزدانتي موتوما نانو أوروميا را أجندان غكنمي يا هرارجي غوسا والقودو بلبلا والقودو آبي اسم ديغو دي من غافا ننجي ايو ni aadatan jeetin abdaddaa jechuudha sigalee gaafa sanittuu naasin dhageessanii bilziqinna jettanii namni bilziqinnaa ta'e yoo waan isin fayyadu dubbate bineensa ta'e yoo waan isin fayyadu dubbate silaa dhageeffachuu isinirra ture jechuudha gaafa lakkii hin ta'uu harargeen gosaan wal qooduun qaaniidha kana kan godhaniif gartee ajandaa lafa kaa'amee jira جيتين دريو تريج كجولة سعودي عربية خنيس نموني قرين قرتي هجي كيرو نريرا باتو ميوان تكاني سنيهما وري كيرو وري هريرك اندي سنامتك كانا نما سدي في أفرنشالو كأجندا فراتي هريرك انديسو دللي دومو خمنا خمتي يانسو ورا أجندر راكوبان كابني خانو مكرمتي تليت ايجيجو أما سيقالي لولا خنا ورق انديسو واتكي شويجو خيستو ورقون أرسي خيسا ماد ديفتني جرن بكربشان درر راخو أمتا مكا أرسي دواتو خنا يجو أرسين كان خيسا حركا كبا أبدان أركان كبو يجو ومن كبا جوان جالتمان كان خيسا حركا 100% أرسل لين إرغن أرسينيس كان خيسا اللي قلت جي يادو هنقل اللي دا يجو سيقلا قرو جرخون مالي جيتين قد تايرو فدد انفستيجيت قد ورا جاور كينج جاجو خان ورا إفيفو أركا جاور انجالت نيجي چوگين جولي بيتورا هغا ما يتي هغا غندا ساني توگي قرنو ورا ماتين ساني بي بي ورا ماتين ساني بيتي وغنوتا أورومو فيتو جرتو سيقال جالزيزو ويلكم فيتو جرتو ورا غرتي جاور أركا في أجيتين فينيتو مكا جاور بلي سوداف أكا غرتي وبون بي بي تكاشنين بي بي alaba Oromo jaalatamtu tan ol qabdee ummata Oromo tumtu ummata Oromo ajjeeftu maqaa jaawar kabajamaa jaalatamaa kana fuudhanii maqaa kanaan daldalu jiran 100% irra gaheetiin isinii himaa jira jechuudha anjaawaris waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu abiyyis waa takka naan godhu waa takkaas nan godhu jechuudha tokko gaqqabee wanniin tokko ol qabuuf hujii isaaniitiin hin gaqqaba hujii isaaniitiin hin ol qaba jechuudha Oromoof maal faayidaa qaban Oromoof maal fayyadaniidhaaniin deeggaree mormaa jechuudha is over ammarroonis waa takka naan godhu waa takka nan godhu jarri kun Oromoof maal fayyadee jarri kun Oromoof maal fayyadee jechuunin namni ma dawwaltu kun amma booda yoo dawwalte blookiin si godhaa beekan sigalee hogii qabsu jirru qaldiin qaldi qabdi sigalee so maal na godheedhaanin nama deeggaraa jechuudha nama mormaa jechuudha malee waa takkaas naan godhe waa takkaas kana godhu hin jiru jechuudha yoo rabbii taate malee so waan kana qoradheetiin irra gahee jechuudha 100% qoradheetiin irra gahee warri kun dhugumaan jaawar jaalataa dhugumaan jaawar deeggaraa jeeti warri jaawar kiingi jaajuu kun rabshaa kakaasu isaan yeroo hundaa'u dhugaa walitti himuun firummaan murtuu jechuudha sigalee ana harar joollee harargee biyyatiyya jechuudhaaf harkarran qabu yoo isaan badii qabaatan badiin qaba joollee harargee taa yaa'ii kaaftu takka hin garre warra jaawar kiingi jaajuu kanaatu yaa'ii kaasaa jechuudha warri kun ergama guddaatti kennamee jira maaliif itti kenname bakki jaawar keessaa deeggarsa akka gaarii qabu Oromoota guutuu keessaanii qaba bakki jaawar
deeggarsa akka gaarii keessaa qabu Arsii fi Harargeedha jechuudha. Bakki qabsoodhaatis humnitinis bakki gartee namni akka gaariitti qabsoo tanaaf sirriitti itti beeku jara lamaan kana wal dhooysifnaan game is over janiiti irratti dalagamu jira jechuudha. Kana yoo osoon sitti himnuutti seente hudduu gaala dhalee seene adeeru. Sigale. Osoo sitti himnuu maarree keenyaatti tuqame gosatiyyaa maarree ta'e jettee yootti seente hudduu gaala dhalee seene. Ergamtuu diinaan ergamte malee jaawarilleen irraa quban qabu jechuudha. So kana Khadiir information dhabeeti. Kana Khadiir gartee waan kana hubachuu dadhabeeti no. Ergamoota kana akka isaaniiti jechuudha. Ergamoota kanaatu khasaaniiti jechuudha. Nama kana bakka lamattiin isinii qoode riphee ololaa fi sheekotii manzaraa tanaa harka keessaa qaba waan kana. Riphee ololaan kun eenyu? Warra ol hin baane abbootii qabeenyaa ta'eef hin jettu ijoollee dinnichaa gurgurtu tana sheekotii manzaraa tanaa jechuudha. Ol hin baanu nuti qaaniidha. Sigale waan dhufuus hin beekamnu qaallicha kana hallayya deemu jira. Yoo dubbiin taate qabeenya keenya kana duudarra fe'annee biyya alatti hin baafannu jaawarii wajjin dalagatti fufna haga gartee namichi kun aangorra jirutti jaawara akka milkooyne irra dalaguu qabna. Warra juutu riphee ololaa jedhiin kana sigale. Warra harka namaatiin ibidda qabachuu fedhu barbaadu. Warra dhokatee gartee baay'ata baasee akka ijoolleen tu wal fixxu godhu. Warra gartee ijoollee tanaaf fuudhee jaawari irra deebisu. Memma ijoolleen tu wal loluun eenyu fayyaddi? Jaawari moo Abiyyi irra fayyaddi jennee halaalu. Sorry. Mee ijoollee tana jaawar irra fayyaddi moo Abiyyi irra fayyaddi jennee halaalu. Eenyutu tokkummaa Oromoo caccabse? Eenyutu keessoo Oromoo caccabse? Eenyutu Oromoo akka adda baatuuf dalagu jira? Jaawar Mahammad moo Abiyyi? Jaawar Mahammad moo Abiyyi? Booranaa fi Arsii fuudheeti madda walaabuutii fi maarree jee walin naqe. Harargee gosa maarree ilmaan miixirqishoo jee walin naqe. Afaan Baalee Rabbii Harargee afaan Wallaggaa maarriqishoo jeeti yooni Wallagga dhaqaniin du'a jeeti sigale Oromoo guutuu akka wal shakkitu wal shakkii keessa naqee jechuudha. Qabaddu asitti dubbii Jaawar dubbii Abiyyi. Jaawar Mahammad Oromoo rafte, Oromoo ciifte, Oromoo ganda gandaan hayyuu duree jaarratte, Oromoo ganda gandaan damiina godhatte. Sigale lakki isin tokko walii waan waliin dhabdan malee waan irra wal dhabdan hin qabdan jeeti tokko godhee kaasee wayyaanee hin cabtu jeen san cabsisiise. Mee tokkummaa Oromoo eenyu jibbare? Tokkummaa Oromoo eenyu diigare? Akka Oromoon ibidda walirraan fudhanne eenyu godhere? Dabarsiiti gurbaan Khadiir martuu kun jaawariin maallaqa Oromoo nyaattee jaan. Abiyyi udaan Oromoo nyaachuu jira. Gibira jee kan Oromoo gidirsiisee irraa fuudhee dirooyin hin bitu jiru kun maali? Tokkicha qabu gibira jee kan gurgursiisee buusii milishaa jee sigale kan ummata keenya hulaa hundarraa buqqisiisee gibira jee kafalchiisu jiru kun buusii milishaati jee kafalchiisu jiru kun buusii kaabineeti jee kafalchiisu jiru kun sigale kunoo udaan guuru jira moo maallaqa guuru jira? Bar Jaawar Mahammad maallaqa yoo nyaatellee baga nyaatee bar. Oromoo isin kara oofta wallaaltan bar boo kara isaa kara qajeelchee bar ish. Har'a inni aangoo qabu waa takkaas
abbootii qabeenyaa ta'e masruufa isinirraa kafaltu tanaas waa takka itti kennuu hin danda'u abbootii qabeenyaa tana irra guddoo isii bar namni kanarra isin dhaadattaniin kana namni fuudhee lammaa magarsa geessee abba namatti idee bar Jawaar Maammadii bar ich nuti waa hedduu beeynaan dubbannu silaa'u information qabdan nama wajji qunnamtiin qabdan namni maraattu isiniin jaa isin jalaan dubbatu sigale mee eenyu ka namoota irra waa harkate kana biyyatti ka banamtuuf chaansii badeef eenyu Jawaarii bar ambar tana guututtiin keessa beekaa bar Jawaar bar maallaqa guure mana OMN ifa gurgure baga gurgure abiyyoo khadachi oromoo gurguru jiru abiyyoo kha khoriidari jee miskiina buqqisee dachi isaanii gurguru jiru abiyyoo kha miskiina hoolota hunda re'oota hunda gurgursiisee gibira jee irraa nyaachuu jiru nyaachuu qofa osoo hin ta'in dirooyin hin qawween bitee isaan gachisiisu jiru eenyu abiyyi Jawaar bar maallaqa irraa guure sanii fi oromoon tokkoomseeti oromoon bilisoomsee bar nyaatuu nuti xiqqaataa bar silaa uffate silaa uffateewu irraa bareeddii bar maaliif kijibda abiyyi san caalaa si mataa kee Khadiir Martuu namni biyya alaa tana si fidee akka huccuu jijjiirrattee waan gaarii nyaattu si godhe Jawaar Maammadii bar ani mbeeku Minnesota matana wajji jirraami gaafa teessu Minnesota matana wajji jirraami gaafa teessu dhufte Minnesota matana wajji jirraami hireesan kasiiqin deeyseenyu akkaate arrabi yaalaa baatee namatti hidhamtee halkanii guyyaa abbootii qabeenya irraa mindaa qallabni sii safaramaa Jawaar arrabsitu kana haala kasii mijjeesseen isumaame si Shukrii Jamaal Zariuu Wadaajooti namni duraa riipoortii dhaqeessi simatee istoora Walmaarti si geesse sun anaa bar istooraan an si geesse ni beeyte kuduraa fi muduraa achi laaltee sa jannata addunyaarra na fiddeenaan jette ni beeyte si gale laal amma dura mammaayisa tokko may maakhee beekhe mammaayisa tokko maaliin jee may maakhe wannoon dhalaatun takka qaamni saala dhalaa kun rabbii isii uume dhiifteeti osoo rabbii isii uumen galatoonfatini ka isii naqe galatoonfatti jeeti mammaayisa tokko kitaabul jismi irraa lafa kaayisii gale wanni dhalaatun rabbii isii uume akkasit tolchee mi'ooyisee addaan dhoosee akkama wanni namaatti galu godhee isii tartiibaan akkasitti uume san ozoon hin galatoonfatin alhamdulillah jette ka isii raggaxu kana galatoonfatti jeetiin kitaabul jismi irraa lafa kaay sigale arra kasabakee bilisoomse dhiiftee kasabakee tokkoomsee abiyyi ati faarsitu kana uume dhiiftee abbootii qabeenyaa tana itti dhaadattuun tana akka abbootiin qabeenyaati kiree maqalee galtee gartee achi udaan nyaattu arra gartee warri duraan dinnichaa gurguru arra gartee makiinaa yaa'u kana ka gartee kana godhe dhiifteeti warra inni kun fide hoggii faarsaa gartee nama waan kana fide arrabsitu waan sa mammaayisa kitaabul jismii sanii yaadadhe sigale Jawaar Maammed Oromoo ficcisiise Jawaar Maammed Oromoo ajjees ish gaafa Oromoo fixansanu Jawaar Maammed Oromoo ficcisiif addi bilisummaa Oromoo Jawaar gafiddeeti dalaguu dhoorkitee mucumay fi dhalte dalaguu dhoorkitee dirqiin harkaa dhidhiitate nu ama shantam lole nama kuma shan qofaan nu bilisoomsee jechuudha sigale qooda qabda walii haa laal amma namni sadarkaa qaba buleessu kophees quxurii fi uffatan
namni ni sanguma qabsaawetti kabajamu Jaawaran nama guddaa siyaasaati nama akka Itoophiyaatti sigale nama akka Itoophiyaatti sadarkaan isaa ol fuudhamtee deemu jirtu amma Jaawar gatarkifta wallahi waa takka godhuu hin dandeessu Jaawarumaa harkaan qabu Jaawar namni isa dhaga'u hin jiru Jaawar akka ijoollee biyya Araba kophaa deema miitirkishoo kana atiis daawwiti ibsaa afaanii jechuma turan ati jechuma jirta isaanis osuma kana jedhanii kopha deema Tigreen diigu maarreen godhu miitirkishoon godhu waa takka fidu osuma jedhaniitti Tigreen kutte Khunis osuma gartee humaan fidu abiyyi kana abiyyi mooti miitirkisho khutuufta kana laal itti khadheetiin jaa is over tajoolee biyya Arabaa immoo kawaliin fitu jiru abiyyi mataasaati aktaroonni garuu arsii keessaayii gad dhufan warra maqaa Jaawar King juuhan kana walii Asis ichis qabuun hin barbaachisu dhugaa rabbii walitti himu kammoo kana deeggartan Jaawar King jettanii wallaalaan deeggaru jiraatan diinni Jaawar guddaan jarasan ka Jaawar King juusan ifiifuu Jaawaru arkaan fedhan warri asii gartee Jaawar arrabsu kunii fi warri chi Jaawar King juu kun wal quba qaban wajji hojjetan Kayyoon isaanii akeekni isaanii galmi isaanii tokko summaali abiyyi milkeessuudha jechuudha abiyyi milkeessuudha jechuudha milkeessuu ni dandeessanii garuu abadan hin dandeessu tana gubii gati ni abadan hin sije wanta ta'u Abiyyi laal jalaa guuramtee jinniin isaa harkaa kuttee jirti diplomaasiin isaa zeeroo ta'ee jira akkaawuntiin ekonomiin isaa zeeroo taatee jirti dhiirti ittiin taphachaati bar akka nama kubbaa sirra taphachuu beeku itti hoflaa enjoy godha yoomma waan tana dafnee osoon hin qophaa'in idduufuune oromumaa walitti araarsuu hin dandeenyu oromoo fi oromoo wal fixxii Wallahi Jaawar Maammat osoo humna guutuun itti ciqaceele baatii takka rakka abiyyitti hin qabsooyne dhibbatti hin beeka waan hin sirri keessa beekuun qaba woomammaa abiyyi diiguu dadhabee maddii waan hin taane barreessu tana si fakkaatteeti qopheeffachuu jira namu gaafas ammoo viidiyoo tiyyatan ol kaadha bar duraanuu nuti Jaawar ni beeyna abbaa qeerooti bar duraanuu kanamoo warri juuyi sinuma kharraa arrabsu kanaa deengaddaas isinumaaf faarse yaa Jaawar koo maarroo naan jetta yaa Jaawar koo miitirkishoo naan jetta jettanii isinumaa wallee hundatti baasee faarse deengaddaas dhaabaa dubbiin sun hin taane isiniin jenna arraas tun hin taane dhaabbadhaa isiniin jennaa dhaabbachuu diddanii akkuma deengadda gubattanitti arraas isinumaa gubatu mootummaan humna sadii qaba isiniin jennee jira diinagdee militarii siyaasaa abiyyi militarii malee diinagdeen harkaa kuttee jirti siyaasaan isaa gaafa durii Jaawar Maammat boolla marmeela udaanii keessatti darbe namni hundi uf jee bira kutu jira siyaasaa eega mililikas baasee booda kuttee jechuudha osoo warqii hafee fi oromoon hin dhaabbattu milishaa kanarra re'eeti ajjeesee jiraachuu jira kunis osoon ajjeesuu booda haboo fi adaadaa isaa gaafa ajjeese haay adaadaati jaan ajjeesaa je'eeti gartee harkarraa fudhataa jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti ari'anii hudduu keessatu mutaanii jechuudha akka ijoolleetti xiqqootti sigale saniifuu obbo Khadiira wanni siidhaamu akka ilma biyyateeti akka obboleessa keetitti waan kanarraa dhaabu riphee ololaan ammoo duuba taa'ee maasaan jaraan akkaawuntii waa darbee si ergu jiru kun nuti abaluun jennu ni beeyna eenyu akka godhu jiru waan kana garuu gaafa maqaasaa gabbaafnee dubbachuu teenyu ni dhuftii jechuudha warri kun warra osoon shaadaan qabanne kophee malee ciiba'uu taa'u. Saniifu
أنا كيادة متاخيتي دابون سينجا إن دابتو يتفو في مرقخيتي مي وهما أتفدو إينا مي جاورو ما أتتكيسو إينا مي أبيو ما أتبرارتو إينا اتفو في وبلوم مادان قرتي أكا وبليسا دابو جنة خدني ديدامي اتفو في سيقالي سو سنيفو ومني خينيا وني بيخو قبدن تناجج ورمو ومتا خبجما سيكو من درتي سبب خنان أولولو بربادن أما أكوان ومني أرسي قوتون جاور ديگر جرو أبي مرمو جرو غديتي هاسيجي چو خدير بربرانو جولا سنفانا أرسي الدبيت أجرد لينچو باتي فان أرسي أمين جندي فان ورم مقلب سفر فارسي بولا سفر جروغن أمين جندي جولي أرسي دي بيتا درو إيه وانت اتعانا واجرة بارتي بداري دافان وانتي تمام وانتين أرسي دافان أوروميا تنسو أولو أبدي فان بريزدانتين اتعانا بريزدانتين أنو أوروميا إبر هجي جرخنا وليك أبداني دويتانيس إفمدي لالاتي سيقال سياسان تنبيتا إفمدي لالالو فيزيفتي أتمري بي أولو مغرتك اللبا سفريتو ما أتشي أسوانتجي جيسان قف أركو جرتمالي جربر إتشي فيفو إينيو چالا إساني قوتو بر لا ونينا أكو بليسة سخارة بليسة خي خدير كينيا ونينا أنا بليسة سخارة مانا داوتي خيسة دابتي داقا على نمقدين دربين أفان روموتي سر سيغل مما يزيغن سيغل سر سيغل جري تشيز إسانو ماتو بوتو رايجو تشيز إسانو ما بوتو أكم موان إسان بكا أبي جبني أبي سبب جماتين يو أرمون جمع ملكويت يو مارم ملكويت يو ميتر كشوم ملكويت إسنين جمدن جا أغرتي فيديو ساو جينر نيرفن سيقال أمة أرمو قوتو لكاي أرسي كفا خيسان بس أوكي أولو أبديسون سرّا قمدا يود يجا أرمو اللي دو جراتي بر قصصا انجبو برانو جولا سرّا قمدا لينچو باتي فان سرّا قمدني والرماتي بيتون سيما والرجال خنا والرجفة ورمياتي في وانتي ورّغرتي اتقافة مان شفة ورمياتي في قوتوها غرتيك انديسيتو في وهندا خشفة ورميا هندي جرخنا ميج أداني جرخون سرّا قمدا والله اللي جارتي شيخنا ما جمسيسا جانسي قال شيكوتي بيتين يا جرافي تاتا يو أتجارتي ستة هاجمت واسي كران ميشان كيكون أولمنجو كرمجيتا ريالي خم ميشان الرقو قدو فيتي والله اللي جارتي شيخنا ما جمسيسا جاور يو جبارون فارقا باتي سيفي فارسي بولان هارين قالتي أدانة شبيبتي دكتور على موسميتي وهي تقول ماذا سيقال جلا قبان جرو مامي اوغي أبي يوجي إسان انجراني جاني إسان كنبال علي فتن وانتي دقارو ماليف جاور الرتي دولي كجباتي سيقال ماليف جاور الرت دولي كجباتي namni tokko gaafu hojii jiru duulaatti jabaata. Erga Jawaar Mohaammed as deebi'ee politikaalii shiifti ta'eeti paartii mormituu harka deebi'ee jechuudha. Dadhabinni mootummaa cabinsi mootummaa sirriitti akka daawwitiitti akkasii mul'isu jira jechuudha. Kana jedhe. Tokkoffaa maal jedhanii lafa kaan
mootummaan keenya mootummaa misoomaati magaala tolchuu deema miitirqishoo tolchuu jira maarriyyoo tolchuu jira jeen jaawar biliciin mana shiishaatti baasee amma piippii biliciidhaa dheessitu gartaniis nuutu oggee arrabsuu deemu jaani malee piippii biliciidhaa dheessitu gartanii hin jiru jechuudha. Itti gallakkisan abbaay dhaqan way kunoo siidaa gootaa dhaaban way siidaa gartee maarree dhaaban jeeti siidaa maalii dhaaban ja'aniiti iyyuu turan gabbeeti siidaan mallas dhaabbachuu qaba maaliif waan kana keessa beeka jaawar mallas hangam takka akka waan kanarratti laffe hagam takka akka jaare hagam takka gartee qaallichi kun osoo hin jaarin akkanumatti akka baqbaq juwaan beekuuf ay siidaan mallas jaaramuu qaba ichitti harkaa buusee jechuudha. way bahara diima fiduu deema zeelatti harka dhiqanna way maareetti harka dhiqanna eeltiraan macaccabsina way loltoonni oromoo lafaa kaa jedhaniiti mazmuurii tana takka Khadiir Martuu tama gartee farshumatti naqaniituma gartee maallaqatti kenninaan galaanoo jechisiisan maaliif galaanoo jetti galaana balaa yaamu jirti sigale galaana balaa yaamu jirti moo galaana khayrii yaamu jirti ozoon hin beekne hiishni isaanii guutannaan dabbaa dubraa kana dura qabnaan mazmuuriin galaanoo jechuma bakka galaanoo hoggii jettu lakkii galaanaan nu fuudhaa hin ta'u ummanni biyyattiitiis qaallicha maraataa dhageeffattanii qaallichi lola tokko isaa wajjin injifattanii osoo oromoon guutuun jala haatee hiriirtee sigale hin injifattanii jee jala mureetti hime namni sammuu qabu hay hoo maal godhu jira dhugatti jee namni qaanfatee dhaabbatee ilaalee jechuu sigale tanaa sarkaa wab godhe namichi waan ololu dhabe faraqataan zinnaash fudhatee harkarra kaayyatee mallaa keessa kuntuuta akka nama jaalala beekutti sheeyxaanni cubbamaan asitti gallakkisee baale dhaqee yaa baale isin bar Itoophiyaa guutuu nyaachisuuf dandeessanii way maarree dandeessanii waan baale keessa jirtu rakkina ummanni baale keessa jiru misoomni ka baale keessa hin jirre qaallichi ka fakkeessaa fidee dura kaa'ee jaawa yaaboo namicha kana ko amma gartee riphee ololaa kanatti iyyigaa riphee ololaa kanaan maali nama akka Khadiir kana iyyuu kanatti hin kaaftanii maarree walitti gijaan amma filima dalagu seenanii waan jaawar waan isaanii hunda guutuu jala awwaaleef sigale jala awwaaleef itti kaasanii jechuudha ummata keenya laal nama tokko warqii takka hoggee harkaa qaban hin beekanii jaan amma lammaa magarsaa maan dubban lammaa magarsaa maa calja lammaa magarsaa maal ta'e faa jettanis mee waan jaawar dubbate maalitti dalaydamee kadubbate maal waan kadubbate maal faayidarra oolchitame memma lammaa yoo gabbee nama jaawar irra gabaabaa ka jaawar irra diimu makka jaawarii gabbaa malee nama biroo gabbaa wuma jaawar juu kana jaa malee maal jaa yoo gabbee memma gaafa taayyee danda'a iyyuu ture hanniti biyya balleeysite korraapshinni biyya balleeyse jee gaafa taayyeen iyyuu ture mee waan taayyee san nama keessa nama meeqaatu dhageeffatee itti fayyadame jaawarii dhufee bar namni dhumee jeetuma iyyeemi bar taayyeen sun gurraacha inni diima namuma diimaa fi gurraachaa je wanni isaan jan takkuma yoo dhugaa dubbatte immoo afaan kee takkuma jechuudha yoo nan sitti himees yoo lammaan sitti himees yoo jaawar sitti himees sigale wanni himame sun maalii jaa adda baafadha amma jaawar asiisitti iyyuu arrabsaa mana gurgurattee oromo ficcisiiftee mana OMN gurgurattee jecha jaawar xiqqeessa lammaan maa gadin baan lammaan maan dubban lammaa kanaas hoggii inni gabbee ka oromoo qadhabsiisuu ture ka oppiidiyoo xiqqeenya irraa qabee oppiidiyoon guddifatte ka oromoo ajjeesisiisuu ture ka taayyee kana faa qilintoo geeyseetuma abiyyi wajji cabhaysiisaa ture sigale
isaas akkana wajuun deemtanii bar mee abalu maa gad hin baane miitirkishoo maa gad hin baane dhiisa warra gabbee kana dhageeffadha warruma gabbee kana dhageeffadha lammaa isin jettan kana namni uume jaawari mootummaan amma jirtu tan ta uume jaawari mootummaa jaawari buleeso dhugaan siiman wayyaanee cabsee hiree kenninaa fi kursii jala qabnaa ni laallajee achi kaa'e jaawarii jechu tana yoo naan falamte gaa gartee maraatuudha maaliif jeneraala malee waraanni laalamuu jan hujii waraanaan laalamtuu jan jeneraal malee amma anis qoodaan keessaa qaba yookaan qooda qabsoo deebine ani qoodaan keessaa qaba atiin sheer godhuu turte keessaa qabda warqeeroo lolte keessaa qabdi garuu generaalticha milkeesseetu badhaasa fudhataa jechuudha generaaltichi milkeesse sun eenyu gartee Jawaar Mohammadii jechuudha qabsoo qeeroo tana fuudhee galmaan gahe so saniifuu obboleeyyan kiyya laal hoggii waa dubbattaniis laallachaa dubbadha sigale mee arraa biyyi eessarra dhaabbatteeti Kadir martuu atifaan ilma Harargee jetta mee eessarra dhaabbatte arraa Harargee maal keessa jirti jimaa keenya gurgurachuu dadhabne sigale gibiraan ummata keenya gidirse osoo roobni ummataan roobin sigale silaa mootummaan tokko gibira hoggii ummatarraa fuudhu galiin ummataa maali madaala ummanni kun arra rooba harkatee roobni ni caame mookkame boqqolloo duraa muratanii deebi'anoo dhaltee fi jee galii ummataatii wajji wal madaalchisee mootummaan ummataa yaadu tokko gibira ummatarraa fuudhaa jechuudha mootummaa hokkee tana qabe Hararge diinni abiyyi caalaa namni akka Hararge diinaa ni jira gubbarraa hanga jalatti dhalaa tarrisee fi sigale dhalaa Harargee nuti dur kan beeynu dhalaa jajjabaa jimaa gurgurattee dhaabbattee mana jaartee jaarsaa wajjiin ilmaan guddiftu beeyna tanneen bakka isiin irraa baaten beeynu waan piipiin beera piipiin tarrifatte kana waan isaan ummatuma akkasiisan irraa uumamanii jechuullee nama gaddisiisa maaliif dhalaa Harargee isin hundi ni beeytan ummata jimaa gurguree looyzii gurguree soogidda gurguree tamboo gurguree maal gurguree gartee jireenya mataa fi uffachuudhaan beekamu sigale addunyaa Itoophiyaa san jijjiiruun beekamu tanneen manduusuu gartee Harargee keessaa guuranii irra naqanii waan ifuu hoogganuu hin dandeenye ummata Harargee kabajamaa sana hoogganii janiini arra Soomaleen cinaasan mana jaaraa jirti yor Tulluu Guuleetiin mana jaaraa jirti yor mootummaa keetii mootummaa keessanii maaliif du'an dhaabsifne maaliif buqqaatii san hin dhaabsifne maaliif ummata irraa gibiraan gidirsuu kanan dhiifne maaliif qaala'insa jireenyaa kanan to'anne qaala'insa jireenyaa barka to'achuu danda'u mootummaadha qaala'insa jireenyaa Ameerikaas ni jira Maarrees ni jira Awuroopaas ni jira siinja afaan banee bar qaala'insi jireenyaa jechuun dhiyeessiin hin jirtu jechuu bar dhiyeessii ka dhiyeessuu qabu soogidda ka dhiyeessuu qabu huccuu bitatan ka dhiyeessuu qabu sigale nyaata ummata ruuza paasta makrooni biyya alarraa ka dhiyeessuu qabu mootummaadha maal waaqaa gabbee dhiyeessa qaala'insa jireenyaa jechuun bar maallaqni si harka guuteeti wanni bittu hin jirtu jechuudha bar sigale wanni bittu hin jirtu jechuudha bar mootummaa kana to'achuu dadhabe kanaan ummata gidirsaa jiru sigale gabbaatee hoggii kana faarsitu mujrima abbaa gadaa rashanne mujrima battii urgeessaa rashanne mujrima caaluu hundeessaa rashanne taayye dandaafaa fuudhee hidhaggalche warra paartii tana lafa gadhaabe beekaa meeqa jabaa meeqa gartee goota meeqa afaan qabsiisee kaan mana galche kaan viidiyoo hudduu waraabee mee dubbadhu tanaan poostis godha akka ijoolleetti xiqqoo akka ijoollee biyya arabatti abiyyii fi wujiin abiyyiitii fi wujiin ijoollee biyya arabaa takkaa bar kadhalaa hudduu waraabanii yoo maallaqa erguu baatte gartee tanaan poostis godha janiin abiyyiis bar kaadiree tana guutuu dhala amaaraa tanatti wal qaceelchee indazaa na hojjechisiise poostiin si godhaa jaan si galee yoo waan namaan an ajjeesijuu ajjeesuu baatte
Nama nan buqqisiyyuu buqqisuu baatte. Sigale. Hujii nabiyyiitiif ijoollee biyya Arabaa takkaa bara. Sigale. Mee hoggii kana faarsitee nama dheengadda gartee Oromoon loluun dandeessu tokkummaan qabdu walin dhageessu juu wal dhageessise loluun dandeessu jennaan lolchiise Oromoon taankii dura dhaabbachuu dandeessu jennaan taankii dura ijoolleen qoma kennitee akkasitti dhaabsise. Sigale. Mee hoggii kana arrabsitu ka abiyyuma kana ugabbaase. Sigale. Hoggii kana arrabsitu xiqqollee sheemeen isin qabu. Ijoollee biyya Arabaa ka ergate Jawaar Mohaammed osoon hin taane Abiyyi Ahmad jechuudha. Sigale. Katti fayyadamaa jiruus isaa jechuudha. Maaliin isa fayyada jiina gaafadhu. Hoggii ijoolleen ichi wal ajjeeftu viidiyoon marama. Abbaan ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira. Firri ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira. Gosti ijoollee sanii biyya taa'ee ilaalu jira jechuudha. Ichi ka isa bira jiru qabataa jechuudha. Ichi kuni kan qabataa jechuudha. Tokkummaa Oromoochi facaasaa jechuudha. Namni yoo wal ajjeesuun barbaachise maaliif viidiyoo maruun barbaachise? Osoo dhugaa wal ajjeesuun kun ijoolluma tanarraa kaate viidiyoo maranii wal jalaa sheer godhanii taap godhanii koppiliinkii godhanii addunyaa guutuu waliin ga'uun maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise meenaa? Sigale. So saniifu qaanfadha. Qaanfadha. Warri immoo kana gartee hoggii Jawaar King jettaniis hubbii Jawaariin gartee horiitanii koppiliinkii sheer gootan Jawaar irra dalagu jira warri sun. Irraan isinii deebi'a. Warri Jawaar King ju'ee profaayila Jawaar kaayyatee nama miidhu diina Jawaarii. Sigale. Amma anuma yoo profaayila kiyya kaayyatanii nama jeesan gartee diina nabbitu jiran malee waa takka na gargaarutti hin jiran. Qabadhu tana. Sigale. Qabadhu tana. Warri sun diina Jawaarii. Nama gartee mootummaan ergattee akka Jawaar gartee akkana godhaami maal godhaami meelaala akka isaan itti ol kaasanii waan tana hafarsan. Amma ijoolleen biyya Arabaa tana mee nama Oromiyaatti ajjeefamu jiru caala ijoolleen biyya Arabaa wal gatu jirti mee? Arsii keessatti khaleessa namni 15 hin rashanamne. Namni 67 Arsii keessa boolla qotadhu janiin ifiin boolla qotadhu janiin nama 67 ajjeefne. Harargee keessatti dargaggoota mucaa 44 tokkummaas ka A+ fide ijoollee hangas dandeettii qabdu. Dargaggoota makkalaakiyaan fuudhee rashanne summaa ajandaan ta'in. Ijoolleen biyya Arabaati gartee yaaboo nadhiisi dalagaaf hin biyyaa bahe jettuuf ijoolleen lamaa sadi wal ajjeefte maakkatti oowwiti. Sigale. Maakkatti oowwiti. Yaa Oromootii ya iflaali. Dammaqi. Sigale. Sanka godhu jiru karashanu jiru warra gartee Khadiirfaan deeggaran kana jechuudha. Hujii isaanii deemu jira jechuudha. Hujii isaanii san ajandaa godhuun barbaadanii jechuudha. Sigale. Kun ammoo isaaniif hojjetu jira hujii isaanii tana dhaadheeffachuu barbaadanii jechuudha. That's why. Wanni dubbiin ijoollee biyya Arabaa akkatti oowwituuf nama Oromiyaa keessatti akkasitti dhumu jiru, Itoophiyaa keessatti akkasitti dhumu jiru san dhumaatiin ummata kanaa caalteetii miti. Tanarraa faayidaa qaban. Tana irraa faayidaa qaban sirritti. Mee Khadiir martuu hagabbee duutii haa dhaabbattu jee tokko as kenni viidiyoo takka. Ummata Harargee kabajamaa buqqa'ee Somaaleerraa buqqa'ee akkasit dhukkeen irraa kaate isaa sagalee ta'eef tokko as kenni. Ummata Harargee kan gartee Soomaleen gaaf dheengadda dirree dhawaa keessatti akkasitti gabbaatee arrabsitee dhukkee goote san tokko isaa sagalee ta'eef as kenni. Amma immoo ogii gartee ijoolleen mootummaan ijaaramte Suudi Arabiyaa daangarra tetteessee akkas wal gootu
ilma harargeef onnata gadi ba'eeti gaadachiin garagalti maasha Allah yaaboo harargee numa jaalata hee sigale saniifu laal dhugaa walitti himneeti wajjiyaana malee kijibaan abadan Oromoo burjaajeessuun hin danda'amtu.